كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Barnoota keenya kutaa lammeessaadha, حقوق الزوجين, haqaa haati manaatii fi abbaan manaa walirraa qaban, jaarsaa jaartii walirraa qaban kan jedhu itti dhihaadha. كما يجب على المرأة أن تبذل لزوجها ما يجب عليها بذله، ومتى قام كل واحد من الزوجين بما يجب عليه للآخر كانت حياتهما سعيدة. Jaarsaa jaartiin haqa isaanirra jiru, itti gaafatamummaa isaanirra jiru, dirqama isaanirra jiru innis bahatee isinis yoo qabaattu taate, jiruun isaanii bareedduu taate, jiruun isaanii jiruu qoyituu taate, bultiin isaanii bultii ho'ituu, bultii jaalalaa, bultii mirqaanaa, bultii gammachuudha taati jechuudha. Yoo wal akaafayyoo, yoo ganamaa galgala wal aa'ayyoo, yoo yaa'ii fi girgirii fi hookkaraa fi shoorarkaa walirratti oofan, bultii daaraan haqamte taate jechuudha. Bultii dhukkooyte taate jechuudha. Bultii akka gartee mana hidhaadhaa hiraara malee gammachuu hin qabne taate jechuudha. Wal taha. Karaa tokko yaa wal taha, wal dhageeffadhaa, haya marhabbaa waliin jaa. Wal diddaa fageessa. ودامت العشرة بينهما, gammachuun isaan jidduutti zalaalam taati, ni turti. وإن كان الأمر بالعكس, yoo dubbiin faallaa kanaa taate, yoo wal akaafuu, wal diduu, wal kilaafuun, dubbii afaan keessa wal barbaaduun, wal hokkaruun ka heddummaattu taate, حصل الشقاق والنزاع, wal diddaa fi wal dhabiinsaa fi adda dhoowuu fi adda faca'uudhaatu dhufaaya. وتنكدت حياة كل منهما, jiruun tokko tokko isaan lameenii dhamaatuu taate, jiruu dhamaatuu, jiruu dukkanaa, jiruu falfalamtuu taati. Ajajni hedduun shari'aa Rabbii keessatti dhufe jira بالوصية بالمرأة ومراعاة حالها. Diin islaamaa kun ni ajajee dubartii jabeessutti, dubartii kabajutti, intala gartee muslimaa takka kabajuu, sadarkaa itti godhuu, jabeessuu, haqa isiitiin dhaabbachuu ajaje, haala isii eeguurratti ajaje. وإن كمال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج ما في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام حديث البخاري في مسلم وديسن كيست: فاستوصوا بالنساء خيرا, dubartitti tola oolaa, dubartii jabeessaa, dubartitti tola ooluu waliin dhaamsa godhaadha. Hin miidhina, dhalaan miidhina, dubartiin miidhina, tola itti oolaa, jabeessaa, kana walii dhaama, kanarra kanatti gartee hojjadhaadhaa jeetu. Maaliif jennaan, nabiin keenya صلى الله عليه وسلم ni ibsee: فإن المرأة خلقت من ضلع, dubartiin cinaacha golgaa, lafee golgaa, lafee cinaacha irraa uumamte, cinaacha. طيب، فإن أعوج ما في الضلع أعلاه, irra jallaan isaa ka gararree isaati, ka hookka'ee akkatti bakka irraa keetti deebi'u qabu jechuudha. Kanarraa kalaqamte isiin. فإن ذهبت تقيمه كسرته, yooniif hin diriirsette ni cabte, lafeen tun ni cabte jechuudha. Lafee guguytuu san hin diriirsattee itti jette, qaa gooteetuma cabsittee lama gootee achi darbitaa jechuudha. وإن تركته لم يزل أعوج, yoo dhiifte hin diriiru, jallinuma isaa san irratti turaa jechuudha. Jalluma ta'e ta'a. Kanaaf maloo ya cabsuu wayya? La, cabsuudha dhiiftee jalluma akka jallinatti jiru sanitti itti haajaa ba'uu barbaachisaa. فاستوصوا بالنساء, dubartiif tola oolaa, dubartitti tola ooluu walii dhaamsa godhaadhaa jedhu. وفي رواية: إن المرأة خلقت من ضلع ولن تستقيم لك على طريقة فإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها. Dubartiin hadiisa birootti kunis sanuma fakkaataa, dubartiin cinaacharraa uumamtee, cinaachi kun jallaadha, irra jallaan isaa kagararreeti. Yoon hin diriirsa itti ni cabaa, akkuma yoo dhiiste akkuma jallate sanitti tura, akkuma jallate sanitti itti qanani'atu, itti faayida'uutu sirraa barbaachisa, siif gaariidha. Yoo itti qananiite haaluma jallina qabdu sanii itti qananii, akkuma jirtutti jechuudha. Amala isiitii hojii ba'aa danda'e jechuudha. Dhibbarraa dhibbatti maa sirraa oolte hin jechuudha. Guyyaa tokko ni beektii, tokko ni dogoggorti. Har'a ni tolchiti, boru ni balleessiti. Akkasumatti qabattee, akkasumatti hojii hammattee, akkasumatti jiruu wajji dhiibuudhaatu isinirraa barbaadama wajji jiraachuu. Nin diriirsa yoo jette ni cabsita. Cabsuun isiidha wakasruhaa talaaquhaa, hiikkaa isiiti. Maa sirraa ooltoo jette hiiteetuma nikaaha irraa buuftee gargar yaatan jechuudha. Waan qabdan adda fudhattanii gargar yaatan. Diriirsuun isiidha san jechuudha. Idan eega dubbiin akkana taate, san dhiisi ofirraa, nin diriirsa jettee of hin taabinii, akkuma jirtutti hojii jiraadhu. Jiruu gammachuu, jiruu boohartii, jiruu gaarii, jiruu gartee raahaadha ta'e ibaada Rabbii irratti wal gargaaran godhadhaadha jee. Qoonni itti aanus itti fufaan fagaatina. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.